Warti bu'insaan naannoo Somaalee fi Oromiyaa jidduutti uumameef sadarkaa biyyaatti koraa araaraa qopheessuuf haala mijeessaa akka jiru koreen hundaa'ee beeksiseera. Mootummaan naannoo Oromiyaa nagaa fi araara ni jajjabeessaa kan balleessaa uume garuu irraa jalaan gaafatamuu qaba jedhan pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa. Abrahaam Birruu gabaasa dabartaa qindeesseera. Pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa waliin mari'atee jira. Dursaan koree injiinar Geetaahuun Huseen wal dhibdeen naannolee lamaan gidduutti dhalate seenaa keessatti waan takka hin ta'in jedhan. Kaayyoon koree isaanii nagaa buusuu warri buqqee qe'ee ofiitti akka deebi'u tumsuu fi rakkoon akkanaa lammata akka hin dhalanne falakaa'uudha jedhan. Koreen isaanii naannoo Somaaleetti kora araaraa miidhamtoonni maanguddoonni abbootiin amantaa irratti hirmaatan qopheessuuf mootummaa naannoo Somaalee waliin akka mari'atee fi kora kana Oromiyaa fi sadarkaa biyyaattis qopheessuuf akka fedhii qabu himaniiru. Jijjigaa laayi የሀገር ሽማግሌዎች ታዋቂ ግለሰቦች ወጣቶች ተፈናቃዮችና ጅጅጋራቲ ኮራአራራ ሚደምቶን ጃርሶሊምቢያ ነሞን በበበ ከመን ወሉመቲ ነምኒ ዲበለማ ረተርማቱ ቆጴሱፍ ሞቱማና ኖ ሶማሌቲን ወሊገለጅር ኮራከሲ ናኖ ኦሮሚያ አዳማቲ ቆጴሱፈና ሞቱማን ኡመኒናኖ ለሜኒፊ ፌደራላ ቆንዳልቶን ካን ኢትርማተን ቆጴሱ በርባን Miseensonni koree ummanni Oromoo fi Somaalee obboleewwaniin hoggantoonnis araaraaf haala mijeessuu qabu jedhan. Somaalee, Affaarii fi Oromoon obboleewwan akka ta'an hunda keenyatu beeka. Itoophiyaan biyya hunda keenyaaf geessuudha. Hariiroon ummatootaas jabaachuu qabaa jedhan. Nageenyi bu'uura waa hundaa ta'uu baranii sanaaf hojjechuu barbaachisaas jedhaniiru. Mandeellaa 27 aamatnoo lanasaanis biloo isaas sarabu. Mandeellaan bilisummaaf waggaa 27 hidhame. Mana hidhaati yoo bahu gurraachaaf adii osoo hin qoodin Afrikaa kibbaa ijaare. Pirezidaantiin Ijibt Anwaar Saadaatis yeroo Ijibtiif Israa'el wal waraananitti ministeerota isaa qabatee paarlaamaa Israa'el seenee haasa'e. Mo'amuuf osoo hin taane tokkummaa fi nagaa buusuufin dhufee jedhe. Isin obbo Lammaan akkuma jila jabaa fudhattanii naannoo Amaaraa fuutanii deemtan mee jijjigaa deemaatii araara buusaa. Yoo kana gootan ilma Oromoo jabaa qofa osoo hin taane. Goota kuush jedhamtu waggaa dhibbaa itti aanuuf nagaa buuftu. Yaannin mi'iraabii migoonaasafu Itoophiyaawi yooromoo liidar saayi hoonu yookuush liidar hooroo itti ayyaallu biyyeenu migammatawu. Salaam kaleella kan hundumaata himataa hundumaata kaalmataa dhagamu siddatu ma'u. Nagaa malee misoomni hin dhufu misoomni yoo dhibee baqatu dhufa baqa TV'dhaan agarreerra. Sunnutti dhufuu hin qabu. Koree araaraaf hundaa'e kana kan mariisan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa mootummaan naannoo Oromiyaa warra nagaa barbaadu kan waliinuu ni hojjetaa jedhan. Inyaa bazii guddaa ilaayi kamaan naachoo dhiqirannaa kannaanta kamaan naachoo salaam waddaadha. Nuti isin waliin qofa osoo hin taane qaama nagaa barbaadu kan waliinuu hojjechuuf qophiidha. Nagaan bu'uura waa hundaati. Nagaan biyyaa nagaan hawaasaa hundaa oli siyaasa kamii oli. Hanga ummata baha biyyatti ummanni hariiroo cimaa qabu jiraachuu nan shakka kan jedhan pirezidaanti Lammaan walitti bu'iinsi miilanaa kun garuu kan ummataa osoo hin taane warra faayidaa barbaadaniin kan dhalate jedhan. Bakilsi lama nagaagar ihe hullu wudumat ihe hullu kisaaraa darrasoo xiqqabu. Dhugaa walitti himuuf kisaaraan kun hunduu faayidaa barbaachaaf ta'e garaagarummaa ilaalchaas miti aangoo barbaachaas miti saamicha jimaan alatti ergame guyyaatti dolaara miliyoona 1 argama. Galii kanarraa qonnaan bulaan homaa hin argatu garee muraasatu fayyadama tapha kanatu jira daldala kontirobaanditu jira ji'a tokkotti dolaara seeran alaa hedduu to'an sakatta'insa tasaatiin biyyattiin ammoo rakkoo sharafa alaa qabdi kun dhimma saba lamaanii qofa miti dhimma dinagdee biyyaati. Qaamolee mootummaa caalaa maanguddoonni hariiroo hawaasaa cimsuu irratti hojjechuu qabu jedhaniiru. Hoogganaa mootummaa caalaa michummaa ummataa jabeessuu qabna. Nuti akka mootummaatti dirqama keenya ni hojjenna. Hoggansi faayidaa fi fedhii ofii guuttachuuf walitti bu'iinsa saboota lamaanitti fayyadame irraa jalaan itti gaafatamuu qabaas jedhan pirezidaantii Lammaan.